Wanni tokko gufuun takka akka atii fi Rabbii kee jidduu hin seenne. La salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka jirtanitti Rabbi subhanahu wa ta'ala nagiyaa fi rahmata isaa isin biratti haa dhangalaasu. Inshallah daqiiqaa 3 yoo heddummaate naaf kenna. Gorsa kana qaamaa fi qalbii na dhaggeeffadhaa. Atii fi Rabbii kee jidduu wanni takka akka hin seenne. Atii fi namni biraa waan fedhe haa ta'u. Nama biraa feetu wajji wal loli, wal mormi, rakkoo qabaadhu, waan fete qabaadhu. Ammoo rakkoo san Rabbiif jecha qabaadhu. Nagaa Rabbiif jecha buusi. Rabbiif jecha waa jaaladhu, Rabbiif jecha waa jibbi. Rabbiif jecha waa godhi, Rabbiif jecha dhiisi. Ammoo waa hunda keessatti dura wanni dursitu atii fi Rabbii kee jidduu wanni takka akka hin seenne beeka. Namaaf jettee Rabbi hin dhiisin. Firaa, aalii, obboleessa, haadha, abbaa jettee Rabbi hin dhiisin. Dura waan hunda dura Rabbi dursi. Rabbii kee kayyadhu dura. Nama Rabbii isaatii wajjin nagiyaa ta'ee nama biraatii wajjis nagiya. Nam tokko nagarree ka nama hundaa wajji nagee ta'ee ka Rabbii isaa dhabe ka nagee jiraatu. Nuti hundinuu Rabbi irraa dhufne Rabbi deebina. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbi irraa dhufne beeki dura eegas booda ammasis Rabbitti deebina. Wanni tokko gufuun takka akka atii fi Rabbii kee jidduu hin seenne. Nam takka ni jaalattaa Rabbiif jecha. Jibbitaa Rabbiif jecha. Fedhu namni sun sitti haa dhiyaatu, fira kee haa ta'u, obboleessa haa ta'u, haadha, abba, abba fedhe haa ta'u. Waan hunda dura dursi Rabbi. Jaalalli kee namni ati jaalachuu qabdu, wannummaan ati jaalachuu qabdu onnee tanaan Rabbi ta'uu qaba. Eenyu onnee tana siif kenna? Rabbi. Dura waan hunda dura dursuu qabna Rabbii keenya onnee tana keessa naquu, isa jaalachuu, isa qabachuu, isa filachuu, isaaf butamuu, isaaf salaatuu, isaaf dalagaa babbareedduu inni jaalatu dalaguu, dalagaa hamtuu inni jibbu dhiisuu isaaf jetta. Namni isaaf je'ee waan Rabbiin jaalatu dalagee Rabbiin nama san ni tiisa, ni jaalata. Namni Rabbiif je'ee waan hamturraa fagaate Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan san caalaa kannaaf. Kanaafuu giduma hundaa'u atii fi Rabbii kee hariiroon teessan nagiyaa taatu, haa bareeddu, haa toltu. Waan fedhe haa dhufu. Abba fedhe sitti haa aaru, ka fedhe si haa jibbu, ka fedhe fuula sitti haa guuru, ka fedhe waa fedhe si haa dhorkatu, ka fedhe sirra haa fagaatu, ka fedhe funyaan sirra haa qabatu. Ati dalagaa tee ta Rabbi dalagi. Rabbii kee qabadhu. Hariiroon teetiif ta Rabbii qulqulluu haa taatu. Rabbiin si haa jaalatu. Rabbii keetiif butami. Gizee hunda. Akkasitti wanni hundinuu tola siif oolti. Namni Rabbiin jaalatu. Rabbiin si jaalannaan wanni takka wanni si rakkisaa hin jirtu. Rabbi si jaalannaa wanni hundinuu atiif nagiya. Rabbi si jaalannaan namni akka keetii tola oolu hin jiru. Ilmi namaa jaalattu arra jijjiirama. Daqiiqaa booda jijjiirama. Ni garagala, biyyaa godaana, ni jijjiirama, ni si jibba, nama biraa jaalata. Rab ilmi namaa akkana. Ni dhukkubsata ni du'a. Rabbiin waan kana amma jenne hundarraa qulqullu hin du'u, hin godaanu, hin jibbu, gizee hunda si jaalata jechuudha. Warra Rabbiin jaalatu irraa Rabbi nu haa godhu. Rabbi haa filannu gizuma hundaa'u. Rabbiif jechaan isin jaaladha. Rabbiif jecha na jaaladha. Yoo na jibbitanis Rabbiif jecha na jibba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.